Maal isa? Santanaa ragattaa irraa soommanaa maal taate? Hai, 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 hai. Anaamti bara nyaachuu hin jiru bara. Namichi kun namichi kun eessatti akkanatti ture? Namichi kun eessatti akkanatti ture? Inni ni beeka. Deeydeenni yakka isa na feesisu mee eessa akkanatti akka ture? Eega eega sa'aan tun meeqa? Sa'a meeqa kunoo? Sa'a torbaa fi cina. Kuma taane yaa rabbi. Mee akkamiin ta'a bakka dalagaati hafisa godhe. Shurraabni isaatillee hin jiru so. Ittiin bilbilaa eessa akkanatti ture ganda keessa qoteensa. Namaan yaadu inni ni. Amma sa'aan isa na feesisu keessa egaa shurufkaa isaa eessa jirame hin kaasu. Haasa kaa. Wayi. Aloo. Aboo eessa jirtaati laammaan tanaa eessa jirta sa'aan sa'a meeqa sa'a meeqa baataati sa'a jaha baata amma sa'a torbaa cinaa ga'e sa'a takkaa cinaa guutuu eessa jirta? Hay akkamiin maal narraa feetan jettan beektu waan sirraa fadu. Hay ayyoo shuruuf kaatee dalagaan dhufte sin dhufuufanne akkamiin taat garaa hin qabaatiti. Soomana rabbiitiin maaliif akkana naa laahtaanaa soomana afaanii qabu. Dafii kootu nurraa. Daqiiqaa takka daqiiqaa shan laal daqiiqaa shan turraan ana si gaggabee calteen siin jea. Dhageetti siin eegaa. Ajaa'iba qaba maal narraa feeta jaan qaanfatu sanuu. Haay. Ciiseetiin si eegaga. Way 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 soomana rabbiitiin. Maaluma na kaayi deeydeyni. Arrafaa nyaadhu nyaadhu jettiu. Way kanuma ajaa'ibaati kun. Nyaadhu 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 nyaadhu. Assalaamu alaikum. Dhuftee? Dhufee. Dhuftee? Maal? Maal isa? Santanaa ragattaa irraa soommanaa maal taate? Samaan intal qoy maal taate fayyaan qabdu atiin tun? Maal isa? Soommanaan nu dhiise haasa maal taate? Dhiiqqifadhe. Akhi Ramadaana nurraan furin kaa billaa aleek maaluma taate mee? Ramadaana narraa furin jetta anuu furuu ga'e bar. Ani sa'a meeqaan alas gayyaatu jira. Bar deeydeenni kiyya bar. Soomanaa fi soomaniyyee hin beeku maaluma rabbi si godheef. Deeydee bar anaa miti bar. Deeydee bar. Waan nagaraa jirutu bar. Akkanalla itti deddeebiif hin fadhu naan Ramadaana jedha. soomanaati na dhiise kaamee ani isaa sirraa fuura fura. Anaa miti bar. Anaa miti isin na dhiisii jeyin. Ani maalin si godhe anfaa koo taa'umatti jira. Bar waan as keessa jirututu soomanaan. Soomanaa fi soomaniyyee hin beektu bar wanti. Hojii dalagachuu na kutte achi taatu na bilbilta. Bikka uummata na bilbiltee hiriyoonni kiyya akkana jaartiin ta'e nu bilbilte jaan. Maana hin dhiifne qo'atiin ture akkamittiin sirraa dalagadha qo'e. Bar anaa miti bar. Anaa miti bar. Anaa miti bar tanaa bar. Tanaa jettu. Yaa fi tana ilmoon akkanaa narraa haftu narraa dhiise yaa. Kanan jee haa Haay. taayi bar. Dalagaa na kutte gutakka maarree fedhe gutakka maarree fedhe gutakka huccuu teetiin fedha wali qabadhuuti doolaaba keessa shaantaa keessa ibbira kaaye haa huccuu barbaadde ammaan hin sii godhe. Bar ilmoo diinaatitu bar. Bar shurufkaa abbaa fadhaa bar. Bar gurbaan laal. Gurbaan shurufkumatee fadha maalitti hin beekan. Arrafaa waan jedhuun sii makaa gurbaan. Gurbaan waan jedhu arrafaa. Inni alaadaa seenee qoonqoo siyaa fiduu ija. Arra soomanin jaalala. Arra soomana furi ja'a. Akkana ja'a. Soomanaan furuu deema. Haya alaadaa san dhaqee fiti. Ana. Waan jettuun. Eenyu? Nyaata deemiiti achi seenii dalagii godhii fi jawsaniin balaaxa akkanaa tana dhiisii godhachuu ni dandeessaa ganaa ifiifuu baatii sadiiti. Kayii godhadhu balaaxa akkanaa tana dhiisii jiin ala dalagee dhufee deebi'ee achi keessaas dhaqee sii godha. Wayi wayi wayi. Balaaxaa inni hin beeku bar. Inni uuma dhugaa Kijibuma nimu. Laal inni amma arra abbaan kiyya laadaa san dhaqee qoonqoo haftiraas inni haa godhu jiraataas inni si haa fidu waa hunda inni haa godhu jeeti. Kai kai ani laal arra eegaan diriiree ciis arraa siin ka'in jettiu diriiruutuma akkana qabdee ciisi. Akkana qabdee ciisi naan jaaba ani laal eegaan diriiree ciise haftiraas waa sitti barbaaduu hin danda'uti niin ciisa. Laal akkana faasii harkadhee niin ciisaati ati kai haftira nu godhi laal saambusaas waa hunda atummaan nu godhe kai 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 Ammoo saambusaa. Rakkoo biraan irraan gahaa jirta. Dhageessaa. La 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 saam Dhageessaa mee dura na dhaga'i. Maal jette? Rakkoo biraan irraan gahaa jira. Leengadda hiriyaa kiyyaa wajjin dhufnaani hiriyaa kee kana deeydayina kiyyan barbaadu asiinarraa baastu malee jetteetiin mucaa akkasitti oofe. Naqaan fachiiste ijoollee saayiboota kiyyaa biratti. Wayin ana. Deeydee kiyya wayi ana wayi ana du'a waa hunda deeydee keeti jee godhuun qaba. Ee dirqama kaa yoo waan inni jeen goone akkamiree laal waan inni siin jeen dhaga'i laal yoo waan inni jeen goone yoo waan inni jeen waa hunda hin goone saayiba keetis maalittiin beeka akkanuma na jibbisiisa dukkanuma na feesisa laal dukkan ifa harkuun fadhu aduu harkuun fadhu suma malee nama saayiba tokko kasiin deemu tokko hin fadhu bar akkanaan siin jee waan inni jeen goone laal ilmoon nurraa aarti ni aarti bar laal akkana laal miilaan harkaan boksiidhaan mataadhaan akkana laal bakka takka na hambisu bar garaa kana akkana na bilcheessaan siin jaa waan inni jee waan goone haa garaa kana bar laal mataa kana fidee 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 dhuma laal maal mataate isa siin garsiisu jira waan hin dhoyta taa'e qaba qaamni kun fayyaa na qabu bar inni laa gizee aare akkana na tumaa oola guyyaa kana guutuu akkanaan siin jaa haa akkana tumfee taate garaa kiyya na bilcheesse. Qo'imee ansa dadhabadhee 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 deeydayina kee kun akkana si godhu kun baatii meeqa sirraa dhaabbateetiin nagiyaan jiraadha mee aniin kun. Baatii meeqa? Baatiin qabu laal inni afurittiis, laal torbattiis, sagalittiis. Ilaa kiyya kun faan ilaa sagalii inuman dubbatuun siin jaa. Sagal guutu ta'a haa ilaa hanqaan lafa kaayuu. Akkana gaa numa dandeetta haa maal goota? Kee karaa laadaa sanii. Laadaa sanii kee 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 isaan kottee jirti dadhabdilleedha. Shamiza kee kana asuma naa kaayitii firraa baasi. Kee asuma naa kaayi kee. Ani chilla jala kaayatiin ciisaan qasu. An carraan qabu garuu. Khay yaa abbaa Amiir khay laal laal ilmoo maqaa maal baasteef isa baasteef Hin baasuuf akkamittiin baasaaf? Ramadaan Na baasiif. darareen baasaaf kana. Na Lakkii rakkee. Ramadaan baasiif laal Ramadaan. Lakkii taankiin baasaafi. Lakkii Ramadaan baasiif maal taate ilmoon soomana keessa dhuftee soomana kun akkana rakkoo si kaayee jirtiimi booda bal'oo si baasti maaluma rabbiin si godhe Ramadaan laal yaa abbaa Ramadaan khay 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 Kana laal laal taankiin baasuufi qaba taankii. Way taankii taankiin maali sidha? Taankii akkanni akkana na goggodhu kanatti kee maarree godhe kee maarree godhe. Hai, arra- Gaafa dhalatees gartee gaafa nama dhee taankii maarreeti si dhee Kunoo ajaa'iba. daqiiqaa tokko dura ciisiti telefoona laali naan ja'a. Ani akka ciiseetiin telefoona laalaati. Telefoonas fayyadami siin jaa. Ee telefoona faara fuman kaayin ja'a waan kana. Zaati 24 akkanumatti yuutuubii moo imoo moo maarree baanan kana agartee kanumarraan bu'in ja'a deedeenya kun kanuma baasaati. Akkanuma ciisii laa telefoona kana akkana godhi naan jaala. Kee mee kee kee kee. Way way. Ciisii godhi gaa gabri keeni jira silatti. Kee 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 ilmooteeti way. Kee ilmoo ilmoo ilmoon akkuma abbaan godhe taati kee. Amma qoonqoo dirqama maal si fe'isa du'a? Ani moo baastaa duqqaa hojii jaalaa irra. Baastaa duqqaa foon xixiqqaadhaa kan sanii hojii jaala. Ni jiraati foonis achuma Rabbiin keessaa si haa foon. daqaddaqu. Yoo kana isin daleessisan malee. Kee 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 deem deem. Deemi siin jee deedee maaliin qabaan ilmoon tiyya deedee uumaa hin qabdu. Yoo akkana deemanii deedee hin jenne siif hin ajajaman achi hin siqan bakkuma takka ta'anii si eegan qob jaanii. Maaluma rabbi isa godhe isa kaanis fideetu manaa dhufa. Kaanis hay deedee ilmoo tanaatu na jibbisiise nama kan saayiboota kee kanaas yoon jee malee achuman si qura inni. Ankeetiin ammaan tana laal ciisee fayyadama guyyaa kana guutuu beelaan na jira keetiin nyaadha. Soomana maaliin soomana ilmoonu soomana na dhiisti garaa hin qabaani keetiin nyaadha. Kana gubee waan hin beekne. Danfee bishaan. Nasiiba siin ilaallachuu jirti. Meeta meentaniin harka dhalaan deedeeni akkana godhu. Ajaa'ibuma immoo. Ma urgaa'u nyaanni maasha Allah. Ah hafuura fudhadheemi. Akkana yoo hafuura fudhatamu. Haye. Ah goote? Goote? Godheeti. Goote? Booda kaateeti. Nama urgaa'u. Booda kaatee afxartee an amma deemeetiin hojii xumuree Akkana dhufa. irra ciisi jaabara ilmoon tun. Mee achi ciisiitiin irraa ka'e amma deemeetiin hojii dhaqee dhufaati. Hojii maal goota amma galtee hojiirra hojiin teetuun hin dhumtu gaa hojii biraa laa qabda moo maali silaa? Aboo hojii xumureetiin dhufa yaa fi dalagaa dhiiseetiin. Ani hojiin teetuun na shakkisiiste na shakkisiiste siin jaa hojii biraa teela jira. Moota biraa laa qabda maal taate namni ta biraati hafe. Hojii za'a 24 hojii hojii anaa fi ilmoo garaa jirtu tana malee ta biraati jira hojiin daleeyde maallaqa nuu fidde galte manatti. Saqooy maal nyaatti ilmummaan tunuu gaafa dhalatte hayi. Maal nyaatti rabbi fida hojiin dhalatti riskii si ilmoon. Riskii hojii dhalatti du'aanis dalaguun qabu. Ni daleeyda haa dalagii galii jennee bar hojii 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 baay'atee bar. Amma dalagee deemeetiin dalagaa xumuree dhufa. Xiqqoo irraa bee sa'a raftiiti amma deemeetiin xumuree Ana dhufa. jaakketaa kana naa baasii deem. Akkam goota jaakketaa? Niin qabadha kan qaati dhuftu. Huccuun kunnoo doolaaba keessa buuti. Doolaaba tamii caati san ta xurii tanaan fadhaani. Sanguurradhuuti. Yeroo feete garii afadhu garii uffadhu ciisi yoo barbaadde. Naa baasiin siin jeeboo jaakketaa. Nageetteen deeme. Deem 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 deem. Dachiin sa'a meeqasa? Sa'a 8. Uff sa'aan furaa gahuu didde. Ilmoon garaa kana akka garaa kana keessa na hooyti. Akkamiin ta'a? Narraa kuteemi. Ka'eetii waan inni godhe san. Ka'eetiin dafee nyaanname. Bastanaa godhee kutaa. Kanaan godhee. Inni bombiin xiqqoo sana. Haay, eetiin maamala. Bagana daawwate bishaan bira kaa'ee ilaa za'aa meeqa guutuu dheebuu. Dirqama namni garaa qabu soomanu qaba. Amata dhufuun kafala. Wayi, amani dheeraan kun maaliif ta'a? Amanni dheeraan kun maaliif ta'a? Amanni dheeraan kun maaliif ta'a? Kanarraa. Hai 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 hai. Anaamti bara nyaachuu hin jiru bara. Anaamti bara nyaachuu jiru anaamti. Isaan nyaachuu jira. Isaan nyaachuu jiru. Wayi itti urgaawe itti urgaawe fiddu malee jeemo. Us. Fiddu malee jeemo. Isaan malee itti deebitee nyaata. Ati nama guddaa kana akkamittiin soommanne qoy? Ani moo? Ani soomana hin qabaa bara. Eenyu soomana hin qabne eenyu fidda hojii? Ilmoo ilmoon soomana hin qabne. Ilmoon akkam soomanti? Ilmoon garaa keessa jirtu soomantu bara. Ammallee anuma gakkani naan jechu jirti. Nyaachuun beeti. Ambar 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 ka ambar dhalaadhaan soomana bar. Bar waan baatii saniitu. Bishaanis isumaa dhuguu fadha. Usmee usmee usmee. Waan baatii maali? Waan baatii maali? Waan baatii maali? Waan bishaanii jechuu kiyyaa bara. Waan baatii? Bishaan bishaan. Waan baatii jettu waan baatii maaliif baanta? Baatii moo? Ilmoon baatii 3 jechuu kiyyaa bara. Anna sobuun barbaadii waan baatii maal jechuu keeti? Jechuun? Waan dhala dhufu san waan baatii si jira. Bara akkasii miti bara beekte beekte waan baatii 3 bara beekte. Beekte beekte. Waan baatii 3 si jira. Asumaan garaa qabuutu cinaan dhufee bara. Asumaan garaa Ni qabu. taphatta akkam? Ni taphatta akkam? Taphamoo? Asumaan garaa qabu cinaan dhufee. Wayi rabbi 40 baakeeti geerraan tana rabbiin gartee rumana dhaabe. Akka? Salaataa asitti hin jirtu jechuudha. Ati akkanumatti tooftaa gootee ciistee anaan nyaata sii Salaata dalagaa hin soommantu ni nyaatta ni ciista nyaata siif hin dalagaa ni nyaatta ni ciista waggaa hunda ammoo wal agarree. Lakkii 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 akkasii miti. Ismee ati sagattaanii fi wiiti. Akkasii miti bar. Sooman salaata danda'a. Us. Sooman salaata. Ati akkasiiti miti Si usiin. jaajaarraa buubar si jaajaarraa. Usiin siin jeesa naafaan takka hin jeeni ati gartee tanuma gartee shaanxaa sii fuudhanii fi waraqaa sii harka kennanii fi firraa gaggeessan. Boru ganama karaa warra keessaniitiin si galcha. Kijiba kanaan waliin jiraachuu hin dandeenyu. Akkasii miti bar maal marabbis godhe. Ati ta ganama subiin gaggeessan firraa. Gaggeessanii eessan na gaggeessita yaa abbaa mana kiyyaa yaa abbaa mana kiyyaa. Ati na sobdaa? Si sobnee An bar kabajaatiin bar kee qoonqoo godhee ilmoo garaa qabdi jeesi fidaa jira lakkaatee na Garaanumaan sobde. qaba si sobutu hin jiru. Dhiini akkamii jalaan dhufe wanni baatii? Anaa nyaatu hin jiru na Wanni dhufaan. baatii akkamii jalaan dhufe? Rifaatuun hin jeeban rifaatuun malee dhugumatti hin garaa qaba laal yaa abbaa mana kiyyaa laal geelee tiyya takkaatu dawwalee dhalaan ungoo hojii haasoo itti haa hojii haasoo itti mi garaa hin qaba jennaan akkasitti naan jettee dhiira akkana fattananiiti deeydee hin qabu jennaan deeydee deeydee hin qabu jeeni ni hin qaba jee akkana godhi naan jettee abbaa mana kiyyaa dhalaan dhugumaan akkana qabdus ni jirti bar garuu ani ni hin dogongore geelee tiyya akkana na godhe bar. Alas geelee Dhiifama seetan naa godhe bar. waliin achi galaati Dhiifama bakka naa isin godhi. jirtutti. Laa dhiifama naa godhi yaa abbaa mana kiyyaa. Dhiifama naa godhi naa si balleesse ganaatti hin deebi'u ganaatti hin deebi'u. Dhaabbo dhiifamni akkanatti hin jiru dhaabbo. Akkamitti jira ree? Salaata salaatu jirta dhugaa himi laal guyya meeqa soommana furte salaatoo salaatu jirta dhugaa himi dafiiti. Ani moo ani moo salaata laal dhugumaan siima salaata yoon durii salaate asriin salaatu. Yoon asrii salaate makriiban salaatu salaata tartiibaan takkaa salaatee hin beeku dhugumaan siima dhuguma rabbi garuu gana si jaajaarraa yoo gabbaatee ol deebitee nan dhabdu. Soomanaas eega soomanni seenarra guyyaa 10 guutuu soomanee hin beeku hin soomanne ni kijiba guyyaa 10 dhokodheetumaan dhugaati gabbaatee salaataa keessatti kutakka mana keessatti kutakka diiwaanatti. Bar gartee. Girgirri godhu jira afaan rigadheetumaan goggooshee. Rabbii waa akkana guyyuma tokko namaan qabu. 40 ba'aa keetii geessiif walitti qabamte laal gartee. Kanaafuu ati gartee tanuma gartee nagayaan gaggeessan an akka kiyyaatti. Laa nagaan nagdi hin geessin adabbuutti ittiin deebi'u ittiin deebi'u kunuun. An amma kanatti miti ittiin deebi'uuf maalatti himi namni kijiba bare dafee gadi hin dhiisu. Naannarra arrabootti dhiise. Salaataas tartiibaan salaata keeni salaatta. Salaata Soommana keeni soommanta. soomana. Laal ta'arraa irraan sii dab arra booda sii soommana furu dhufee si arkee beeke naaf ati wajjin jiraanna. خلاص أن بدلان تدبو Laal lubbuu tiyya tana lubbuun waan jettu tana dhoorkee soomana soomanu ilmoon baati sadi waa soomana naman dhoorku geelee tiyya sayitu qararraa nama eegse. Dhiifama naaf godhe bakka arrabootti. Taraa dhiifama sii godheeti. Hayyee rabbuma akkaan ol deebisaniis qulfii makiinaa dagadheetiin asitti deeme beektaa? Dhiifama naa goote. Dhiifama naa goote. Dhiifama sii godhe taarraa yoo gartee salaata kee nagiyaan ka salaattu taate soomana kee nagiyaan ka soomantu taate amma booda. Anna dhokottee guyyaa 10 soomana furtee nyaachuu jirta. Garuu rabbiin sin arku. Rabbiin si harka laa rabbiin si harka hasin arkine seeteeti ati sodaa gartee anuma gizee nan deeme dalagaa na sodaa bichaadhaa fi gizee nan deeme nyaachuu jirta ammoo rabbiin hasi uume kun hasi gubbaa jiru sin arku. Numa harka. Duba rabbiin ramaan sodaatime. Yaa wantanii si gorsu hangama kiyyaan dhiifama si godhe rabbiirraa sodaadhu amma booda.